ምን ላደርግ ነው የምትሉት? አሁን ልጅቱ ምን ላደርግ ነው የምትሉት? የሱ ከሱ ምን ፈልጋችሁ ነው አሁን እንደዚህ? እኔ ነው ማውቅሽ፣ እኔ ነው እኔ የሚል መንገድ ሂጂ፣ ያንቺ አይደለም እኔ ነው የሚመራ የምትሉ ሰዎች ምን ላደርግ ነው የምትሉት? አሁን ሀይሜ ትናንትና እንዳያችሁ game ላይ ነው ነበሩ ማታ። እንግዲህ ሀይሜ እንዳለችው እኔ ሀይሜ ነው፣ ነገም ዛሬም ሀይሜ ነኝ፣ አታስቆሙም፣ ተዉ፣ በእኔ ምክንያት ለወዳጆቼ ጋር አታስጣሉኝ፣ ይበቃችኋል፣ ተዉ ያለች ነው። አይዞ ሀይሚዬ፣ ወላሂ አይዞሽ። አሁን እነሱ በቃ ምክንያቱ አሁን እንደዚህ ያበዱ እንደዚህ ምር ያሉት ምንድን ነው ታውቃላችሁ? ሀይሜ ለምንድን ነው የብሩኬን ፍቅር ተቀበለች ነው እንደዚሁ እንደ እብድ የሆኑት ማለት ነው። ለምን እነሱ ፍላጎታቸው ሀይሜና ብሩኬ ተለያይቶ ማየት እንጂ አንድ ላይ ሆኖ ማየት አይፈልጉም። ይሄ ነው። አሁን ብዙ አሽቀባጭ በፊት ቱክቱክ ላይም ዩቱብ ላይም አይታችኋል። አሁን አሉ እውነት እየታገሉ አሉ። ኦዴስ ማለት እውነት እየታገሉ ፍሬ ማየት የሚፈልጉ ብዙ ሰዎች አሉ። እነሱ ታግሎ ቡርኬም ሲሳድቡ ምንም ቢሆኑም ራሳችሁ እርስ በርሳችሁ ሲሳድቡም ፍሬ አፍርቷል፣ ውጤት አገኘዋል። እነሱ እውነተኛ audience እነሱ ፍሬን አፍርቶ የፈለጉት አገኝቶ አንድ ላይ ሆኖ አሉ። አሁን ምንድን ነው አንድ ላይ የማይሆኑ የሚፈልጉ ማታና ጎርጋድ ሀይሜን ማከፋት ሀይሜን በቃ ዝቅ አንገታት መደፋት የሚፈልጉ ቡሩኬ ከአንድ የምትሆን አይፈልጉም። እኔ እንጃ ቡሩኬ ፈልጎ ነው መሰለኝ ሀይሜን ይወዳለን ያሉ ነው እንጂ ሀይሜን በፍጹም አትወዱም። እውነተኛ audience ፍሬ አፍርቶ አንድ ላይ ሆኖ አሁኑም እየታገሉ ነው። አሁኑም ደግሞ እኔ እንጃ እውነቴ ነው የምላችሁ። ሌሎች ደግሞ ግማሾች ሳይሆን 10 አትሞሉ፣ 10ም አትሞሉ፣ 10ም አትሆኑ። እውነቴ ነው የምላችሁ። እንደዚህ የምንቀጨቀጫችሁ በፊት ትልቅ ትልቅ ሰዎች ነው ብሩኬን ከፍ ዝቅ ሲያደርጉት። አሁን ሀይሜ ፍቅሩን ከተቀበለች በኋላ አይታችሁ ታውቃላችሁ፣ አይታችሁ ታውቃላችሁ። ሌሎች እውነተኛ የታገሉት ትንሾቹም ትልቆቹም ጨረቃ family ማለት ፍሬ አፍርቶ የሚፈልጉት አገኝቶ ደስ ብላቸው ጸጥ ያሉ ነው። አሁን ሌላችሁ ነው ውጥ ውጥ ትንሽ አንድ ግን እንጃ እንደዚህ ምን እዩኝ እዩኝ እኔ የሚያውቅሽ እያለች ነው ሁልጊዜ። ሀይሜ ሀይሜ ደግሞ አማርኛ እንደኔ ነው አትችልም ራሱ። በዚህ በቃ ብሩኬ ሀይሜ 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 ተይትቱ ነው ኑር ህይወቱን እንመራ። ምን ላደርግሽ ሀይሜ እንደፈለገች ብትሆን መፍቱ ነው። አንቺ ነው የምታዘዚ። ኧረ እባክሽ ተይ። አሰላሙ አሌይኩም ወረህመቱላሂ ወበረካቱ። ሰላምታ ስንጋፈዴራ ስኒንጋፈን akkam jirtan nagaa qabdani fayyaa keessanii ashamaa harka fuune እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ አላችሁ? ሄደን ሄደን እኮ በቃ ሄደን ወሬን ይዘን ቀጥ ብለን ሄደን። Kanaafiyyuu jireenya keessan egaa akkuma argitanii Haymeen liibiirra turte jechuudha. Warri Haymee xiqqeessuuf, warri haamilee cabsuuf halkaniif guyyaa boolla qottanii Haymeen sinitti himteetti. Har'as ani Haymeedha. Boorus ani Haymeedha. Atti qayyirum jetteetti. Ana yoo ta'e intala Taaddasee እኔ ነኝ ሀይሜ ያለች ነው። እዩኝ የታደሰ ልጅ ነኝ ያለች ነው። Argitanii ani intala Taaddaseeti na argaa na gootanii qabdanii gurgaadiyyoo qoffortanii halkaniif guyyaa ufuma keessa galtu malee ana mana gootanii homa nan gootanii isiniin jettee jirti. Kanaafuu jireenya ishee jiraattu akka barbaade haa taatu. Mee anatu karaa ani si marra deemin jedhiinaam jedhiimaan yeroo hunda kana namni maftii isaa miti akka barbaade haasa'uun akka barbaade uffachuun akka barbaade dubbachuun maftii hin qabu hanitti amane tokkotti anatu si beekaa anatu sirra beekaa karaa ani si ajaje karaa ani si marra irra deemi yoo namaan jettaniin dhiisa waan akkasii warra haymee jaallanne fakkeessitanii. Nama biraa ziq maqaa Haymeetiin sinitti himtee jirti. Ani nama miidiyaati, eenyumaanuu xaaxaan qabu wajjiniin jiraadha. Jaalala namaa nan qaba, har'as boorus ani nama tokkummaatti amanuu siniin jetteetti. Isin immoo baay'ee miti, nama sadiin caalan, dhugaa rabbi tikki jedhaniima maalii fiiftarii uffadhu, maaliif akkas taate, duroo of qixeessitaa, amma maa of qixe? ማን ቤት ናቸው? ማን ቤት ነሽ አንቺ? ምን አገባሽ አንቺ? Maaltu si gashisiin? Fiiltarii yoo dhiiste isheen akkasumattu fiiltarii maatti godhatti? Fiiltarii kennaa rabbi kenne kunoo hababaa fakkaatte, boqqolloo fakkaatti, maatti godhatti? Kanarra kennaa hundaa'u qixeessee kenneeraa fi rabbiin warri ofitti amanummaa hin qabne fiiltarii ofitti diraa deemaa malee, inni ofitti amanummaa qabu rabbiin kenna kenne sanatti itti boonu fiiltarii maatti godhata? Nan barbaachisu isiniin jette. Giddii immoo karaan ani isiniin jedhe irra deemii hin jedhiina. Kanaafuu sababa isheetiin ishee fakkeessitanii nama arrabsuu dhaqxu. Nama ishee jaallatu fakkeessitanii. Kanaaf aanaa nama jaallatan fakkeessitanii obboloota koo wajjiniin walitti nannaqiinaa. Ana jaalalatti amana, tokkummaatti amana. Ani nama miidiyaati. Anaaf hundumtuu ija tokkoo isiniin jette. Yeroo hundaa duriitii qabdanii nama ishee jaallatu fakkaatanii profileii ishee tokko amma buuste iyyuu, profileii ishee buusteetti amma hambiraarra keewwattee as qabaacaa jirti. Utuubii irraa buusuu didde malee, utuubii irraa buusuu didde malee. Kanaafuu of taatee jirti isheen, of ta'ee adeematis isheen, of taatee deemti, of ta'ee deemi. Yeroo hundaa ishee xiqqeessuuf, ishee qoshashuuf commentiitiin jala galtee hin kasakkasiin jala deemte. Yoo asiin blockii na goote iyyuu siin jetteetti. Burukeerraa nan sii dhufaa jetteetti. Yoo burukeerraan blockii gootees immoo na argita, suuraa koo akkasumattu na argite boboota siin jetteetti. Dhugaa rabbiiti. Haa jiraattu, maal godhi namaan jettu mee, dhugaa rabbii. Amma maal godhi, maal sin goote? Naman xuxxu Hayimee, dhugaa rabbi waa namaan hin jettu, daangaa namatti hin darbitu, kolfarraa xabarraa kanafi maal godhi jettaniitin isin kafziq gootani, dhugaa rabbi. Abashaa kana biraa biratti jiraatan hin qabanii rabbi, wallahi yoo bareedani bareeddee, yoo furdatte waa fuutee, yoo huqqatte ookas taate, innaanillaa maalirraa qabdu? Of taa jiraadhaa, of taa deemaa, namaan hin deemina. Of ta'een deema malee namaan hin deemuu isiniin jette. Anaaf na aabachiisuu hin dandeessan, har'as boorusuu isiniin jetteetti. Ana intala Taaddase, ana nan dhabdanii isiniin jettee jirti ta'e wanta ta'eef itti dhiisaatii jireenya keessan jiraadha. Isheen jireenya ishee jiraachaa jirti bara. Fokkistes bareeddes isheen han burukeeti, burukee bichaatu. Bareeddes burukeef, fokkistes burukeef, wanta tokko isin hin gashu kanaa booda jechuudha. Macheem dhugee rabbi yaadni keessan durumaa jaallattanii ishee otoo hin ta'in burukeef Haymee addaan baastanii bakka burukees ta'uu hin dandeessanii, bakka Haymee illee bu'uu hin dandeessanii jechuudha. Yaadaaf garaaf raftaniin bulliin biyyoo qootaa turtanii jechuudha. Irra dhaante isinitti agarsiiste. Irra dhaannaanis immoo gubattani bobootan. Amma immoo fiiftelee ofitti godhii of hin qixeessitu, akka duraa eddee burukeetti dabalamtee maal taate, waan siniin finneen jiru, waanuma siniin finneen jiru, innaanillaa. Gadi bu'aa isheerraa ibziitu viidiyoo waraabaa jira, ibziitu tuubireedha. Maal hani Haayimeen maa jiraachuu hin dandeessu akka barbaaddetti? Maftii ishee miti, eenyutti bareeddan bareedda abbaa manaa isheetti kanaa booda. Han bareeddu burukee bichaatti, han fokkistees burukeef, wanti tokko wanti si gashee hin jiru. Ofii kee of qixeessi, jireenya kee jiraadhu, jalaati bahi. Yeroo hunda jala deemtee akkas akkasii yeroo bura yeroo hunda haamilee tuquuf hin yaadin. Yeroo hunda immoo gooddanyoota ishee, hiriyoota ishee isheen jaallattu wajjin walitti fiddanii deemtanii walitti naquun barbaadina. Bu'aa narraa isiniin jetteetu, warri sobdanii nama ishee jaallatu fakkaattanii burukeen addaan baasuuf dadhabdanii garaan sin gubatee gorgaadii gara biraa qoffaraa jirtanii yoomuu isiniin milkaa'uu jettee jirti wanta ta'eef garaa keessan muradha, muradhaa, isin garaa keessan muradhaa. Akka keessaniif burukee irraa fiqirii hin taqabballee tootee isin, dhugaa rabbii yoona asin, yaa rabbii gooftaa kun maal namni kun, dhugaa rabbii maali? Bootaa ishees fudhattanii bakka ishees buutanii jaallattanii malee, fakkeenyaaf burukeen otoo Haayimee dhiise burukee argachuu hin dandeessu ati jaallatteeti malee. Warri immoo burukeen Haayimee otoo dhiisee. Haymeenis Burukee otoo dhiiste Haymee argachuu hin dandeessan. Warri jaallattanii asiif achi galabbaxamtanii takka asii ashqabaacocha. Dhiisaa, jireenya ishee haa jiraattu. Jiraachaa jirti, bareeddee maal jettee likki likkii keessan isinitti himtee jirti. Likki likkii keessan. ጉዞ ወደፊት ሀይሚዬ፣ አይዞሽ የኔ ጀግና፣ የኔ ኩራት፣ የኔ ኩራት፣ የምሳሌ ሴቶች፣ አይዞ፣ ነገም ዛሬም ወደፊት። እንጫጩ waan gadi fiddan hin qabdan, iyya waan gadi ishee fiddan hin qabdan. Hinumas hin caaltela hirmee ishee kanaaf addunyaa muluu raasaa jirti isheen. Wallaahi hin qanna'ina, siniin ta'uu kaa jaallattanii malee, wallaahi sinii hin ta'u. Hixaa keessanii Rabbiin kadhaa malee hixaa namaatti hin boba'ina. Ashkarakkaraa jirti, yeroon kan isheeti. Ashkarakkari ሀይሚዬ፣ ጉዞ ወደፊት የኔ ብርቱካን፣ አይዞሽ። ጠላትሽ ድብን ይበል፣ ወላሂ ጠላትሽ ድብን። እንግዲህ መከታሽ ጋር ወደፊት ቡቡ አለ። ምን አስጨነቅሽ? ምን አስጨነቅሽ? ጉዞ ወደፊት፣ አይዞሽ፣ ዛሬም ነገም። እንጫጩን እናንተ።